ورل ورقول اكم نغا نغا ويا ما هيا بستاني اكم نغا نغا اكم برتا جرتو ويا ما اكم نغا نغا هيا مقامكو ابو عبد الفتاح عبد القادر جربا ودينا بالي انا غاسرا غند قنابولا الو كيرشت ارغما اردا واي سغنتا سنجي فيلتما ججرم قلنسا ولنديمو حبنو نقودو فاتت ارغمو كيسنيف باي غلطوما ايي غاري دانوله سنماف كوبوينه سينيغا جرا بغا دفتاني غلطوما ايي غاري داماريمله سنماف كوبوينه سينيغا جرا هيي مي دورا ولا برنو مكان كيسنيه نو جدما كيا مكان داو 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 بكره قنابولا غند الو كيرشي جرا وي اجسن جدما غند الو كيرش هارا ورا داو جدا هيي غلطوما مكاك يسنيه غنوتيم تني بودا كانتانو واي موتنو سنجي فيلاتما انوتيم فكوباو كيسنيف فيلاتما جيرما كلنسانا نو كيسول انديم كوبي فتاني جرتو هيي كوبي فاني جرا سنجي فيلاتما كنو كوبي فاني جرا مي سنجي فيلاتما كوبي فتاني جرتو غو سنجي فيلاتما كوبي فتاني كانا كاميتي مكان ساما انيمي غوسني سنجي كان كوبي فاني كنوما مكان سا غوسني سا دقبا جرا మే గోస సన్ని కక్కవ కన మార్ అవతని బితచు దందే సమ్మే ఏ గోర్స ఓగేస కేనాతిన్ ఫయదము దమ్మాతి కేన మాతి కియాన్ ఫయదమే తిన్ బితచు దందే ఏ మారే రుగు మాస్మాన్ మాన్ మరియన్నే అఫాన్ తో కొంపితన్నే హయే గోస సన్ని ఫిలతమ కక్కవ ఫిలతని జర్తు గోస సన్ని కక్కవ కన మే సన్ని బిరరా మాలిఫ్ అద్ద గోతని సన్ని కక్కవ కన ఫిలత yala kilensa nanno kenna olin kademu yo hali okani kilensa jijira me kilensa kenna wal furata kanjenu lalle tin filanne sanyi kanatu hali kilensa nanno kenna wan jijira me jiru tanumaf amadi tanati filanne amadi tanati soba kilensa wan furatu sanumaf si maratan haye sanyi filatama kana filattani jirtu akuma sinjettan sanyi kuni kilensa nanno ke sanyi walin kandemu da me odefanno hala sanyi filatama qillesana no ke sanyi walinde mu kana esar gattani ma rar gattana kamitti sanyi kana bitachu dandeessa odefanno kana akata nitargan ogesa qonna irra arganne jirra malle mo tuyu radio le wan urdobnu fa television le argite tv ran le wan taruf kana ra odefanno garagara arganne tinin wan kana akasitti filachu dandeen marre odefanno wal jirma devna hada qillesatin రేడియో రాలే కుల్లి వన్నో కమ్నా వన్ టీవీ రాలే వన్నా కమ్ను తన్ ఇసాతు వన్ ని హువతే గలే సని కుల్లి ఫన్నే హోమెన్ దేమత దుకదే హయే సన్ని ఫిలతమా హాలక లెన్సానానో కేసవలి ఇందే ముకన ఫిలత్తని జర్తని బాయే గారిడా వాం బరేద ఫిలత్తని సన్ని ఫిలతమా జిజినమ కిలెన్సానానో కేసవలి ఇందే ముకన ఏసా అర్గత్తమ్మి అక్కమి అర్గచ్చు దందేస sanyi kana akata ni targan walda buura ganda irra achirra furannay walden ni kuni walda argite tin seera qabesumma wan taatef motumma irran wan dufuf wan sanif biqil tunin tunile yo argite ka biqilu kan dabuta telle itigafatumma isa wan qabanif sanif itti amanne tinin akata sanin irra furanni aye gari da sanyi filatama kana filattani jirtu sanyi filatama kun filatama ta isa malin beitan kulkulumma isa kamitti beitamme aye gafi gari da waraka nasir jiru kuni tagi jarama tagin kun ammo tuyu gosa argite sanyi isa argite tinin ka asir jiru kana wan namahimuf sanyin kuni dakaba jarama sanyina kun ammo tuyu argite kulkulinni isa kan ittin bekamu sagaltami saddeti oltau qabajechu da kulkulinni isa ka ittin biqiltumman isa bekamu jechu akkata sanin lalle kulkulinni isa addamba fanne waraka taagi kana rajechu dubbisa isa lalle tinin hubanne akkasitti ittin fudanne ittin amantumma isa akkasitti fudanne beinechu sanyi filatama kana filattani jirtu gaarida wan gaarida sanyi filatama kana jijjiram qillinsa nanno ke sani wal indeemu isa faida mali qabame ఏం ఫైదా ఇసనతి ముదందేస్తు గారిడా ఫైదాని నికబుతకు సన్యిన్ దకబంకుని కిల్లెన్ సనానో కేనాతిన్ బైసే వల్ఫురతేజ్ర సబబిన్ ఇన్ని ఇతి ఇన్ వల్ఫురతున్ యరోరోమ్ని గబాబతుల్ల దఫే వాంగయూ సబబ సన్యిన్ల వల్ఫురతేజ్ర అమల్లెము సన్యి ఓకాని అర్గితే సన్యిన్ బిరా వాంగరగరాతిన్ అర్గితే వన్నోత ఇల్బిసోత గరగర వాంగరగర ఇల్ల ఇనా అత amalle motu yu waagi garagara basille hirisu fujachuda basi garagara le hirisu waagi nwani sa baye sa wanno hinjennef sababu sani fargitatin in baifnetin in isa filanejer
naaf akkuma waliigalaatti argiteetiin nu kaa'irraallee jennu sanyiin oomishtummaan isaa argitee waan dabaluuf sababa saniifillee oomishtummaanillee nu dabala jenneetiin itti amanneetiin jirra jechuudha. Maarree oomishin jettanii oomishin jedhe sanyii duraanii caalaa waan oomishaa caalaa argannuuf sanyii filatamaa barbaadanne. Hayyee sanyii filatamaa kana filattanii jirtanii waan hundayyuu akkaataa isaa maraayyuu nutti himtanii jirtanii sanyii filatamaa kana amma facaaftanii jijjiirama qilleensaa naannoo keenya waliin deemu yeroo roobni dhufe waan facaastaniif mee sanyii kana hamma filattaniif kana gabbaastanii jirtanii sanyii kana hamma facaasaan ga'uuf eessa kaa'attan iddoo akkamii kaa'attan mee nutti himuu dandeettanii? Gaariidha. Sanyiin kun amma kiiloon isaa kiiloo 50. Booteen nuti kaa'annu magaazina ammootuyyuu bootee jiidhina wayiin qabne bootee qulqulluu bootee argitee ifnana qabu argiteetiin bakka ta'u akkasiisan bootee qulqulluu waan tuyne bootee akkasiisan kaayadheetiin jira jechuudha. Inni ammootu itti fayyadama isaa middee lama yookaan middee lama olillee hin facaasa qulqullina waan qabuuf jechuudha. Akkasitti fayyadama isaa akkasitti fayyadamna jechuudha. Maarree sanyii bakka qulqulluu qabna magaazina qabna dursinee mootiyyuu kan isin mul'isuuf gabbaafne malee kabidhaalleen jira bakka qulqulluu bakka jiidhi hin jirre bakkitee awwaarri hin tuyne jira kan isin mul'isuuf gadi baafne. Muuxannoo guyyaa har'aa nu qoodaa ooltaniin baay'ee galatoomaa jechuu barbaada. Gosa sanyii filatamaa irraa kaastanii hamma paarsantii biqiluu isaa hamma iddoo kuusaa isaatii fi hamma ooruu keessanitti baastanitti muuxannoo gaarii nu qooddanii hayyee waan gaarii nu kaastanii gosa sanyii isaa nu kaastanii akkaataa itti fayyadama jijjiirama qilleensaa naannoo keessa waliin deemu sanyii filatamaa kana filattanii qophooftanii yeroo facaasaan ga'utti ooruu keessanitti gabbaasuuf qophaa'uu keessaniif baay'ee galatoomaadha. Waan gaarii nu kaastanii muuxannoo kana nu qooduu keessaniif qonnaan bulaa birattillee waan qooduu dandeessaniif muuxannoo kana nu kaasuu keessaniif baay'ee galatoomaadha. Ulfaadhaa hamma waliin turreef galatoomaa jechuu barbaada. Hayyee muuxannoo guyyaa har'aarraa sanyii filatamaa jijjiirama qilleensaa naannoo keenya waliin deemu qabxiiwwan ijoon jiran haga qabxii 5-6 ol waan jiraniif qabxiiwwan ijoo jiran kanniin isinii kaasuu danda'a. Duraa waa'ee jijjiirama qilleensaa sanyii filatamaa kanarratti odeeffannoo haala qilleensaa gahaa ta'e qabaachuudha. Qabxiin lammaffaa fi qabxiin itti aanu odeeffannoo haala qilleensaa naannoo keenyaa beeynee sanyii qamadii yeroodhaan ga'uu danda'u roobni gabaabachuu danda'a waan ta'eef yoo roobni gabaabate sanyii qulqulluu yeroodhaan ga'uu danda'an bitachuu sanyii filatamaa bitachuu danda'u qabna jechuudha. Qabxiin sadaffaan ammootu sanyii filatamaa kana dhibee garaagaraatii fi ilbiisota garaagaraa dandamachuu qabanii fi qulqullinni isaa kan beekame waan ta'eef sanyii filatamaa kana filachuu qabna. Sanyii dhibee dandamatan haala roobaa qilleensa naannoo keenyaa waliin deemu waan ta'eef sanyii kana filachuu qabna. Qabxiin afraffaan dhiyeessii sanyii filatamaa kana iddoolee dhaabbata beekamtii mootummaadhaan qaban intarpiraayizii sanyii filatamaa ta'uu danda'a, yuuniyeenii waldaa hojii gamtaa ta'uu danda'a, waldaa hojii gamtaa aanaa ta'uu danda'a, waldaa bu'uuraa gandaa ta'uu danda'a kanneen irraa argachuu qabdanii jechuudha. Afraffaan sanyii qulqulluu qaqqabaa kana eege bitannee booda sanyii qulqulluu hamma ooruutti baafnutti iddoo jiidhinsa garaagaraa irraa bilisa ta'e iddoo qulqulluu qabu iddoo ifa garaagaraa qaban kakeennee fayyadamuu dandeenyaa jechuudha.